adeemsa baruu barsiisuu keessatti wantoota rakkoo uumaa turan keessaa manneen barnootaa ulaagaa guutuu dhabuun isa tokko. Hanqinni darii barnootaaf teessoo barattoonni barumsa isaanii sirnaan akka hin hordofne gufuu ta'aa turan. Rakkoon kun godina Jimmaattis bal'inaan kan mul'atu yoo ta'u, hirmaannaa hawaasaan rakkocha hiikuuf socho'aa akka jiranidha jiraattonni aanaa qarsaa kan dubbatan. Teessoo rakkisaadha. Hanqina qabaa jechuudha. Waan silaa nama lamaan taa'amu sadiin ta'aa jiran jechuudha. Kana ilaallee rakkoo ijoollee kana ilaallee sana qajeelfachuudhaaf kan uummanni kun hirmaachuu danda'e jechuudha. Akkamitti barumsaa kana fooyyeffachuu qabna? Daree dabalataa akkamitti ijaarrachuu qabna? Si duraa ka'ee teenyee mar'annee barsiisaa irraa qabnee ofirraa qabnee murteeffannee itti galle jechuudha. Itti gallee amma qarshii buufannee jirra jechuudha. Rakkoo daree barnootaaf teessoon dabalatatti kutaalee yaalii dhibuunis barumsa qabatamaan barattoota biraan gahuuf dhimma rakkisaa godheedha. Rakkoolee kanneen hiikuuf sochii taasifamaa jiru keessattis barattootni barsiisotni qooda fudhataa jiru. Takka hanga yoonaatti mana yaalii galleen beenu hanga kutaa torba horanneetti. Kanaaf wannaan kana furuudhaan bifa baazaariitiin barsiisonnis mari'achiisanii barattoota nus walii gallee hanga murtaa'u tokko kaanee birrii buufannee kana furuudhaaf gochaa turre. Rakkoo istaandaardii keessaa tokko kan nuti qabnu mana yaalii hin qabnu akka mana barumsichaatti jechuudha. Inni kan biraa dareen barnootaa keenyaas gahaa miti. Istaandaardii isaa kan guuttate daree 8 qofaadha qabna. Inni kaan istaandaardii isaa kan guuttate miti. Daree sana fooyyeessuuf mana yaalii haaraa banuudhaafi rakkoolee istaandaardii tokko tokko qabnu fooyyeessuuf hirmaannaa uummataa fi sosochii bal'aa geggeessaa turre. Itti gaafatamaa waajjira barnootaa aanaa qarsaa obbo Hamzaa Mangistuun manneen barnootaa sadarkaa isaanii akka eeggatan gochuuf sochii taasifamaa jiru keessatti hawaasni dammaqinaan hirmaataa akka jiru dubbataniiru. Rakkoolee gahumsa keessoo barnootaa hiikuudhaaf hojii bal'aa hojjetaati kan turre. Kanaaf akka waliigalaatti bara kana hirmaannaan uummanni keenya taasise. Baatii gannaarraa jalqabee gara miliyoona 28 maallaqa callaa qofa sassaabnee hojii bal'aa hojjetaa dhufnee jirra jechuudha. Aanolee godina Jimmaa 21 keessatti sochiin wal fakkaataan godhamaa jira kan jedhan ammoo itti gaafatamaa waajjira barnootaa godina Jimmaa obbo Eliyaas Mahammadii. Akka isaan jedhanittis hirmaannaa meeshaaleen taasifameen dabalatatti qarshiin miliyoona 200 ol walitti qabameera. Manneen barnootaa kan keenya faasilitii guuttachuu qabu yommuu jennu manneen fincaanii sadarkaa isaanii eeggatan saala dubartootaafis barattoota dhiiraatiifis jiraachuu qabu waan ta'eef bakka hanqinaaleen akkasii kun jiran dursinee adda baasnee karoora keessattis qabannee kan jirru waan ta'eef hojiiwwan gurguddaa gama kanaan faasilitii manneen barnootaa guutuudhaaf hojjetamaati tureera. Akka waliigalaatti hirmaannaa uummataa godina keenya keessatti uummanni mooraa manneen barnootaa mijaa'ina manneen barnootaa sirriitti tolchuudhaaf hanga ammaatti hojjeteen kurmaana lammaffaa kanarratti qarshii callaa qofa qarshii miliyoona 200 ol kaashii arjoomeeti kan jiru. Bara kana daree barnootaa dabalataa 1169 ijaaruuf karoorfanne kan jedhan obbo Eliyaas dareewwan 1173 ijaaramuu isaanii dubbataniiru. Daree barnootaa 1173 karoora ol haallitti raawwannetu iyyuu godina keenya keessatti mul'ata jechaa. Gama biraatiinis akkasuma qabatama manneen barnootaa kan keenyaatiin kutaalee yaalii barattoonni shaakalaatti baratan barnoota hubatamaa qabatamaa gochuudhaafi manneen yaalii barbaachisoodha waan ta'aniif isaan kanas mooraalee manneen barnoota keenya kutaalee yaalii hin jirre keessatti guutamuudha qabu jenne xiyyeeffannaa addaatti kenninee faasilitii manneen barnootaa guutuu irratti ammas itti fufiinsaan hojjechaatti jechaadha kan jiru. Dareewwan ijaaraman yeroo dheeraa akka tajaajilaniif xiyyeeffannoon kenname hojjetamaa jira jedhameera.